Ashama harka fuudhee kabajamtoota daawwattoota keenya. Har'a sagantaa tokko diraamaa gabaabaa tokko waraabuudhaaf gara baadiyyaa deemaa jirra. Haala karaa kanarra jiru taateewwan karaa kanarra jiru isin daawwachiisaatti walumaan deemna. Diraamaan warri nu wajjin hojjetan kiruun keenya jechuudha ni jiran. Isaan hundinuu guutuudha asuma jiranii taateewwan karaa kanarratti nu mudatan maraahu isin daawwachiisaatti nu waliin turtii godhaa. Hin deemina kan takka illee nu eega. Isaan maraahu ni beektan na fakkaata. Nagaash arraan tana diraamaa waraabuuf deema. Asitti ol garree amma ni imalla haa. Hojiin tun hojii guddoodha. Hojii xiyyeeffannaatti kan namte hojii ajaa'ibaa ta hawaasni keenya arguu qabu akkam ittali? Haala bareedaadhaan arraan tan uummata keenya gammachiisuudhaaf imaltaamnee jirra. Kara bakkee halluu deemu jirra. Kanaafuu sagantaan ammaan tan nuti isin qopheessuuf deemnu diraamaa bareedaa takka diraamaa kana yeroo gabaabatti yuutuubii irra isinii keenya caaya yuutuubii irratti sabiskiraayib godhattanii laaluudhaaf qophii teessan isinis ammaan jalqaba. Kanaafuu Bakki amma jirru tun bikki jirru tun Dirree Dhawaa ganda gabaree. Dirree Dhawaa ganda gabareetti ganda hayyoota ganda jaalatamtoota ganda qeerroo ciccimtuuti jirra. Kanaafuu ammaan tana imaltuu deemuudhaaf deemna. Nu wajjin turtii teenya ta'an faana turaa isiniin jenna. Zakoo. Akkuma obboleen kiyya ja'an kanatti anis gaa agarsiisa amma isaan agarsiisuu deeman kana keessatti hirmaachuudhaaf waan dirqama ta'e jecha dirqama kiyya baadhadhee isaan wajjin jiraachuudhaaf murteessee jira. Haala deemsaatis haala yerootis rakkisaadha. Haa taatu bu'aa bahii kana keessa dabraniiti kan waan hawaasni xaliilaan laalu tun akka fooyyedhattu waan dhufaatii miti. Kanaafuu kana keessa dabartee ammas wanti ati dhaleessitu wanti hawaasa dhaleessitu atis itti gammadda hawaasnis kana beekee itti gammada jechuudha. Amma gaa kan argamnu magaalaa Dirree Dhawaa ganda gabaree ganda jedhamu keessatti. Deemuuf deemnaa imala gaarii turtii gaarii. Bye bye. Kanarra yoo deeman ufumarraa baasanii dura deemu jechuudha. Haalaan uummanni keenya rakkoo keessa jiraachuudha kan agarsiisu. Amma eegalle gana amma eegalu keenyaafuu haalaan nuti rakkachaa jira. Karaan dheeraadha. Maal akka nu qunnamu kana boodas karaa kanarra maal akka jiru walumaan daawwachaa deemna turtii gaarii isin jedha. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شرኛ ሸራረኛ ምቀኛ ጥፋኛ ገዳፈኛ ወደሽ መዞ ጥላት ይቃወለ ማጎል يا ربي لوتاي بوبان نجا قلت نجا شوفيري نجا تسافاري نجا مرين نجا گومان نجا مارشين نجا فريم نجا بوبان نجا خران نجا حقيقة من دقيقة يا تنكا كافرنكا دولار محكافة اجي لزكا اجر لمكة ግንባር ለሰላ እንደ ሻኛ ቆሎል እንደ ጊቤ ጠሎል ይኩንልን አሁን ቢለቅስ ባረቢካ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فنجيا نقول سيدجيا نحن أرجو. هم أنا نبغى سيدنا نجيا من إنه هذا بس. أبو خلال سيدنا إنه هذا أبو Baqa callaa rabbi addaa nu haa baasu. Bara bara dhugaa rabbi nu haa godhu. Amata haaree amata haqaa rabbi nu haa godhu. Aboo rabbi nu haa qajeelchu. Aboo rabbi ol jalu nu haa oofu. Aboo xiqqaan guddatti guddaa akka kabaju rabbi nu haa godhu. Guddaan guddeetti haa beeku. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatiha. La ilaha illallah. يا العبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. يا ربي haa ga'u. آمين. Hadawwii teenya shim godhee shishim haa godhu. Du'aayin teenya ta guyyaa har'aan tanaa tan karaa labbaa ta qeeran qabne. Shufeeraafis karaa harrak godhee nuufis tarrak godhee rabbi haa waa hundaa'u. Eertee daaga isaatii fi raaree isaatiis rabbiin kaameeraa fi lalisaan. Hayyee haaboo keessaafuu bakka hadawwii tanatti hadawwii aboo nuus qaceelchee nuufis haa qaceelchu. Buubakkis waan rabbi haa. Way. الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا رحيم يا. Ganda gabareerraa ka'uudhaan karaa laga dooliin baanee gama bakkee halloodhaa achumaan qaallichaa fi hortuudhaa fi ilaa hanga balawaa kan deemtu yommuu taatu, konkolaataan irra jirru kun keessaafuu hawaasa keenya baadiyyaatiif lafee dugdaa jennee dubbachuu ni dandeenya. Kun jechuun bakkittoo geejjibni hin jirretti dargaggoonni karaa kanarratti lubbuu isaanii gurguranii karaa badaa kanarra kan hawaasa tajaajilaa jiran jechuudha. Walumaa galattuu yommuu laallu haala yerootti wajjin wal qabsiifnee haalli ittiin adeemamaa jiru dansaadhaa fi haala bareedaa ta'uu baatus, hireen biraa maaltu jiraadha gaafiin guddoon. Hiree tana yoo fayyadamuu baatan, qotee bulaan keenya hoolii dhufu kan magaalaadhaa ol deemee waan akka kuduraa fi muduraa barbaaddatus hireen biraa hin jirtuuf. Kanaafuu daa'ina takkittii lamaan sadeen jiran kanatti namni kanatti wal gubbaa horee anilleen kunoo dubaree takkarraa fuudheetiin meeshaan takka narra jirte jechuudha. Kun dirqama. Akkuma dirqamaa kanatti namni irra taa'uunis dirqama. Haalli amma addunyaa irra jirtu barbaachisaa yoo ta'uu baates, wanti biraa hin jirtu filannoon. Filannoo tanatti nutis fayyadamuudhaan deemaati kan jirru gaa'e kana fakkaata imalli baadiyyaa Dirree Dhawaadha. Imalummaan baadiyyaa Itoophiyaatu takka baadiyyaa Oromiyaatu bifa kana fakkaata jechuudha. Wanti daandiidhaa itti yaadamuudha qaba kan jiru kaasuu barbaanneeti. Akkamiin jirtan? Har'aan tan nuti ijoolleen artiin Dirree Dhawaadha asii kaanee karaa bakkee halloo imaltaa'uudhaan hojii teenya tan duraa tan baadiyyaarraa jalqabuudhaaf takka jennee jirra. Har'aan tan hiriyoonni kiyya kan na hojii dalaga akka tokko Abrooti takka Duniyaa Mahammad Abagar Leencoo akka Muraad akka Nagaashii fi kanneen kaameramaan illee turtii gaarii wal agarraa akkasii. Karaan kun jaboo, karaan kun nuraasee dhadhaa mataa gubbaa nu fuudhuuf deeman. Amma ganda olmaa takkattis deemu jirra, dhadhaa nurraa raasu jira, dhadhaa kana ganda olmaa geessine jechuudha. Waa'ee karaa kanaa, karaa kun kan miilaan irra fiiganii deeman malee kan makiinaa irra deemanii miti. Karaa kun rakkina hedduu qaba. Gabareen teenya dhibamaa jirti. Makiinaa tana akka gartanitti nuti keessa teenye gubbaarraas toora 15 kanaa jira. Nuti ka keessaa nagaya, ka gubbaa akkamitti adeemu? Shiddaan lubbuudhaa isaa mattee nama dirree qiyaama deemanii takka shahaadaa qabachuullee wallaale waan biroo keessatti haasawaa deema. Kanaafuu nu laalaa, rabbii jaa karaa kan nurraa tolcha. Mootummaan Dirree Dhawaadhaa karaa kan nurraa tolchuudhaaf dirqama isaati. Karaa bakkee halloo saniifuu hunnoot hunnoot hunnoot. Karaa kun ka akkamii? Karaan kun karaa gartee ilmi namaa haa deemuu irra sodaatu, karaa badee jiru, roobaan ka irraanfatame. Karaa kana deemu jirra, ka makiinaas hin qabne. Daa'inaan kun gubbaarra nammee qabuudha. Koroonaa ja'an, koroonaa kanaa wajjin keessa nam 30, gubbaadhaan 30 akkana deemaadhaan jirraa jechu. Lafarraa kaanee eessa deema? Laga harree ganda baree irraa kufaanu, laga dooliin, bakka hallootiin, ilintoon, bishaan ba'een, qaallichaan, hoortuun, balawa akkasumas itti fufee qaxxaamuree dabraa jettu. Kana hundattuu karaan kun karaa hammeenya guddaa, rakkina guddaa qabu, kan makiinaadhaas hin qabne. Kanaafuu mangadanyoochin lafarraa ka'ee ijaallaalee makiinaa deemu jiru kanaas, makiinaa deemu jiru kana dabarsee odoo dhukkubni koronaa kun akka biyyoota ka Awurooppaa fi Ameerikaatti ka jiraatu taate, murruqiin teenya murruqiidhaa jettu. Suniifuu bakka dhimmi ilaalchiftu lafarraa ka'ee mangadanyoochin akka irratti dirmatu jenneeti yaada keenya dabarsinaa. Salaamu alaikum. Karaa yama kana taaribaa deemu ture. Karaan kun bishaanuma hin qabne malee namuma doonii irra jiru. Doonii takkarra nam 57. Amma makiinaa sana keessa yoo agartan, mee ilaalaa, fakkeenyaaf gaabbiinaa nam 5 jira. Gamanaan nam 10 jira. Gamanaan nam 20 jira. Jidduu sana irratti nam 30 makiinaa takka keessa, daayinaa takka keessa. Innaa haala akkanaa keessa jirra jechuudha nuti. Ani immoo ani Mee ilaaltanii karaa kana gaa mootummaan. Ni jirra jettan akka karaa kana ummata kanaaf yaaddan isin beeksisna nuti. Ani wantiniin dubbachuu fedhe takka maal seete, haala isinirraa adda taateen ani tajaajila karaa kanarratti galata daa'inaa kanaas dhorkuun barbaadu. Keessaafuu karaan an miilaan irra deemuu sodaadhu kana ugguu konkolaataa kanaan shufeertichi kun akkana deemuun an shufeerticha kanaaf hin quudhe irraan tanaa. Shufeertichi kun silaa ispaaltii harkate akkamitti haa makiinaa ofu shufeerota kan bar shufeerri olii lama. Shufeerri qeera siraash kana ol bahee karaa kana akkana deemu kana quudhaaniin shufeera kanaa quudhe dargaggeessa qeeroo kana an oggu takka harkanaa dhawaaf as keessaa isin hin jiru. Karaa fi rakkoo fi wantoonni akkuma jiru taate shufeerrotiin karaa kana deemtoo beekumti akkam yeroo manjaa fiqaada akkuma kiyya fudhate. An amma manjaa fiqaada adda yoo fudhate malee mucaan kun an amma tanaan makiinaan asirra deemoo naan jette been magan. Dhiisi san yeroo 8 qofa maalii miti asirra deemi jettee fi eeyyoon akkan itti asiin asin deemu. Kanaafuu ijoolleen galan isaanii baduu qabu. Kanuma keessa hawaasa keenya tajaajilaa jiran jechuudha. Kabiraatis ni hafan nagaa. An awura godaanummaan dirree dhawaadhaa kun tokko ka federaalaatii jira. Tokko ka bulchiinsaatii jira. Dhiiroo labbaatam qotu jiran karaa kana qotuu dhiisanii ta'ettus an waa wal nama gaafachiisaati. Yoo boorriidha, yoo shaqalloo, tireentaa fi jinni jinni yaakkana. Dirruma dhawaa tana keessa jirti. Karaan kun yoo qiyaasa kanaan toluu baate dhiiroo boqqolloo nuutumu jirti moo maal nu godhu jirti ta'ettuun barbaade. Laan reettii sirrillee laan suuta deemu jirti fe'itee. Naayyaa moo laan akka laan suuta deemti silleen. Kabajamtoota daawwattoota chaayinaalii caayaatuuf hanga ammaatti egaa isa turte illee ilaalan jedha. Ammaan tana sagantaawwan daandii irra turan hundaa'uu isin garsiisaadha, isin daawwachiisaadha. Ganda doorsineeti jira. Dool keessatti immoo diraamaa gabaabaa tokko dalaguudhaa fi diraamichaan gadalee nuti jidduudhaan taateewwan jiru maraa'uu isin biraan gahaadha, isin bashannansiisaadha. Akkasumattis egaa nu faana kan turtan yoo ta'e taateewwan as keessatti nu mudatan mudannoo fi yeroon fi hojiin diraamaa hojjetamu bifa kamiin hojjetama, taateen namni qunnamu maaltu jira kan jedhu hunda walitti qabnee walitti qindeessinee isin biraan kan geenyu ta'a jechuudha. Dabalataan immoo yeroo dhiyootti diraamaa mata dureen isaa Shiririm Qiririm jedhu daawwattoota keenya biraan ni geenya. Diraamichi kun manguddoota afran qallootti yaadni isaa kan dhiyaatu yoo ta'u bifa barruutti jijjiiruudhaan qabanneeti egaa kan dhufaadhaa jiru. Diraamichi diraamaa ajaa'ibaati. Seenaa irratti xiyyeeffata. Taatee fi mul'ata yeroo ammaan tanaa biyyattii keessatti mul'achaa jiru irratti illee waan baay'ee isin hubachiisa jenneeti abdii qabna. Turtii keenya itti fufa jechaadha. Hanga xumuraatti nu hordofaa isin jechaadha. Nufaan turuu keessaniif galatooma. Haasawutti hin jiraami? Maal godhu jirta? Hanqaan fitamdoo dhaabbattee maal qabdu? Maaltu haasa isin jawaa baate? Fulbana 30 gahee yoo haasa'ee waa beeksise maal qabu fulbana 30 booda silaa hundeessu? Suuraa hodhaafi. Hanga fulbana 30ti. Kanaafuu hanga fulbana 30tti iddoo suuraatti hin keenis barbaaddanne suuraatti saana fulbana 30 booda suuraa kan hin jiru waan ta'eef jechaadha. Amma dafii suuraa na kaasa. Asitti kaadii barchiisi gachi kee. Eessa? Bakka ittiin kan ilaalladha. Asitti hoof deema. Kaasina. Akkasi kaasi waliin. Nu horee. Gamti kun. Jol. Mee abbaan keessan isin. Maal ta'e isin hoo? Achi jirani? Haaya, isin nagaa qabdan? Haaya. Ali Shoo mee? Ali Shoo kana. Kishaan fudhadha kaa. Bara dheengaddaa kaanee aadattaamii nama hanqamee qamurtii akkatti goosifnee lafa isaanii irraa fuune. Kaaboo bara nammaas warri bara dheengaddaa liqii fudhate. Haa hedduudha. Nama hedduu walitti qabeessi erguu ta'a. Nama erguu keenya dura Ati abbaa seeraa haaraya mi moo namtichi akka reefu siin jeesan goota. Hanga fuutan beeytanii bara dheengaddaa kintaala 3 na gaafattanii 5 fuutan. Haya amma naa qopheessitanii waan kintaala 5. Si fidaan jee ammatti hime. Ee isaan haa fida. Galgala kana si fida ammatti hima. Ee rukute. Jabbilee tun teessanii. Ee teenya. 3. Jibroo Namticha kanarraa liqiin fuudhee siin jee moo siin jee. Naan jette jibroodha. Jibroo maal kun jiboodha waraabessi guyyaati. Gurbaan ati haasaa turtu kun jiru kanaami. Ee jibroodha. Kanaaf malli hin dhabamuu mala siif hin baasee kan Malli hin dhabamuu miti mala naa baasi gaa duuba. Inni nuu afaan isaa banee qoma isaa dhiibee garaa isaa guddaa sanachi kaayee dhufee waan kiyya waan hin sirraa qabu jedhee achi garagalcha. Yeroo inni dhufee kana si gaafatu ati deebisaan kee shiririm. Qiririm. Naan galle moo? Shiririm qiririm. Amsaalaqa laal kunoo laal haalaan namtichi. Kana. Kaan amsaalaqa. Shiririm qiririm. Afaan isaatiin wallaale. Guyyaa boo. Shiririm qiririm. Haamne karaa ministeera. Shiririm qiririm. Karaa ministeera deemi. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota chaayinaalii keenya akkuma argaa jirtanitti egaa diraamicha tokko waraabuudhaaf gara naannawa baadiyyaa Dirree Dhawaadhaa laga Dooritti mallee achitti haala kana fakkaatuun turtii gabaabaa kanas taasifneeti jirra. Kan biraa immoo egaa diraamichi yeroo dhiyootti guyyaa muraasa keessatti isin bira ni ga'a jechuudha. Isin ammoo diraamicha keenya hordofuudhaaf yeroodhaaf chaayinaalii keenya caayaa jechaadha. Sabiskiraayib, laayik, sheer godhuudhaan nu eegaa. Nuti immoo diraamaa mata dureen isaa shiririm qiririm jedhu qabannee dhufaadhaatti jirra. Hanga xumuraatti saganticha keenya ta'u kurfii isin daawwachiisaa turre hordofuu keessaniif guddaa isin galatoomfannaa, guddaa galatoomaa isin jenna. Turtiin keessan chaayinaalii caayaa faana haa ta'u isin jenna. Galatoomaa lama gantaa. An bar taarfaatiin beeka. Miti gaa. Yeroo jira. Come on jannat. Me. Hop. Hop eegale gaa zabba sana gaa. Yangu anadai matembe, niko fiti, nimejiseti, amejibeba, simuweki, niko disco mabiz na majege wako on, amejibeba ako fine, sura nzuri amevai, kwenye nini uko high, piga mushu uwe high, ukimeza toa kutu uzile, ukimwaga sikia fine, kazi safi inadai, watoto wawili tunadai, choki nduta na wamai, iko nini uko fine, jangu tu walai, uko maji haidai, nitakukata walai, tumewabeba walai, ngoma mbili zinadai, nikimada sema hai, kwa mvuva na hai, tumewabeba walai, ngoma mbili zinadai, hai, ukiweza toa kutu uzirai, ukimwaga sikia fine, kazi safi inadai, watoto wawili tunadai, njoki nduta na wamai, iko nini uko fine, jangu tu walai, uko maji haidai, nitakukata walai, tumewabeba walai, ngoma mbili zinadai, nikimada sema hai, kwa mvuva na hai, tumewabeba walai, ngoma mbili zinadai, nikimada sema hai, kwa mvuva na hai. Dunia sasa dunia. On the floor kwanza ibeti kigonga, no life fine girl umeniroga, umestand kama tatu za ronga, na kubeba everywhere, wacha kubonda.